Sharafni maallaqa gabayaa gurraachadhaa meeqa akka qannasee fi meeqa akka dabale akkaataa osoo nama tokko hin gaafanne bilbiluma keessaniin biyyi barbaadan yoo jiraatan birriin hangi isin biyya ergachuu barbaadan sun yookiin ammoo birriin tokkichi Itoophiyaatti meeqa akka sharafu akkaataa beekuu dandeessan isin barsiisa. Egaa daawwattoon kiyya waan kana akka namni baay'een argee itti fayyadamu viidiyoo kana like share gochuun jalqabaan fa'aa duraan hordofaa. Aappii tokko bilbila keessan irratti gad buufattanii ilaaltanii aappii kanaas gad buufachuudhaaf as Google Chrome keessan keessa galtanii achi booda bakka searchii kana tura tokkoof click ni gootu. Achi booda bakka searchii kana irratti Gola Oromiyaatti ni barreessitanii Gola Oromiyaa. Achi booda Gola Oromiyaa kan jalarraa isin baasa asirratti tura tokkoof click ni gootu. Ammallee asirratti Gola Oromiyaa kan jiru tura tokkoof click ni gootu. Ammallee haala kanaan sitti si fidaa asirratti ikoon searchii irratti tura tokkoof click ni gootu. Bakka searchii irratti qubee ma na yaa barreessitan jechuudha. Searchii fuuldura hantu gadi gootu searchii gootu. Achi booda haala kanaan suuraa kana fidaa suuraa kana tura tokkoof click ni gootu. Achi booda aappicha gad buufachuudhaaf yeroo loltaa gad deemtu loltaa gad deemtu manumaati. Achi booda dhumarratti qalama diimaadhaan kan barraa'e aappii as tuqaa buufadhaa akka jiru jalatti download kan turtii download tan tuttaniiti aappii kana bilbila keessatti gad buufattanii. Achi booda aappiin kun haala kanaan isin banamaa kan olii kanarratti biyya jirtan filattanii kan gadii kanarratti immoo Itoophiyaa filatanii jechuudha. Click gootanii biyya hunda jira jechuudha. Itoophiyaa barbaadan asirratti searchii gochuu dandeessanii barbaadan immoo kana keessa barbaadanii argachuu dandeessan jechuudha. Irratti click gootanii achi booda asirratti birrii hanga biyya ergachuu barbaadan san barreessitan jechuudha. Fakkeenyaaf amma tokkichuma barreessee isinitti agarsiisuti. Riyaalli tokko birri Itoophiyaadha hangana sharafa jechuudha. Haala kanaan birrii hangi isin biyya ergachuu barbaadan suni Itoophiyaatti akka meeqa isinii sharafamu beekuu dandeessan jechuudha. Osoo nama tokko hin gaafanne.